Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuhu. Obboleen keenya qaalii kabajamoo, akkam nagaa jirtanii? Fayyaadha? Hordoftoota Michuu Miidiyaa, akkam nagaa jirtanii isiniin jedha. Baga nagaa teessanii. Viidiyoo haaraa isinii qabannee dhufne, viidiyoo gaafii fi deebii. Haga dhuma viidiyoo kanaan waliin tura. Like, share, subscribe, warroonni YouTube ishiitiif haaraa taatan cinaa dhaabbadhaa, jajjabeessaa. Ka guddate qofaan guddisinaadha, ka ganaa guddachaa jirullee guddisaadha isiniin jedha. Sirriitti kunuunsaadha, haamileetti horaadha. Akka obboleen kiyya haga dhuma viidiyoo kanaa nu waliin turaan affeerraa keenya isiniin jedha. Asumaan gara gaafii fi deebii keenya tarra, inshaa Allah. Dura dursoo irratti obboleettiin teenya waa "Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu" jettee, wa alaikum assalaam warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu siin jedha. "Gaafii fi deebii na wajjin godhuuf hayyamamaa ta'uu keef galatoomii" jettee, atillee galatoomii na affeeruu kiyya, na affeeruu keetii fi anillee affeerraa kee qeebalee asitti argamuu kiyyaaf alhamdulillah. Maaliifiin haqni muslimni walirraa qabu keessaa yaamicha namni muslimaa takka yeroo sii godhe, bakka kheyriitti, sargii tahee, bakka affeerraa nyaataa akkana tahe, qeebaluun dirqamaa jechuudha. Anillee san qeebaluu kiyyaaf alhamdulillah rabbil aalamiin siin jedha. "Tokkoffaa irratti eessatti dhalattee guddattee? Maqaan kee dhugaa daawwattoota kiyyaaf himii" jettee. Ani biyyi kiyya Walloodha. Walloo keessaa aanaa Baateeti. Baatee keessaa baadiyyaa dhaladhee achi guddadhee siin jedha. Maqaan kiyya immoo Hawwaa Huuseen, kanuma YouTube irraa kana jechuu, maqaa biraan qabu. Gaafii lammaffaa, "Hijaabni dubartoota islaamaatiif maalii?" jettee. Hijaabni dubartii islaamaatiif, tokkoffaa, hijaaba Rabbiittu ajaje, akka gariin namaa si osoo hin taane. Rabbiin akkam jedhe? Ergamaa isaa sallallahu alaihi wasallam, "Yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihin" jedhe. Jecha Rabbii ishii fudhachuudha. Akkasuma dubartii kaafiraa irraa waan gargar ishii baasu. Akkasuma Aishaa, Faaximaa, Khadijaa radiyallahu anhum, dhalaa nabiyyoota, dhalaan ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, dhalaa sahabootaa wajjiniin wal fakkaachuudha, jara sanitti hidhachuudha jedha. Allahu a'lam. Saniif hijaabni kana fakkaata. Hijaaba kana uffachuun Rabbii kee gabbarta. Akkuma salaata salaattee Rabbii kee gabbartutti, hijaabaan Rabbii kee gabbarta. Akkuma salaata yoo dhiiste ta'azzabdutti, hijaaba yoo dhiistellee ta'azzabdaa jechuu. Anaaf isinillee warra hijaaba uffatu Rabbiin nu haa taasisu. Gaafii sadaffaa, "Sahaaboota kurnan jannata keessa jannataan basharaman jechuu feete na fakkaata, keessaa shan maqaa nu waame" jettee. Abubakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab, Ali, Usmaan ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhum jami'an. "Maqaa Rabbii 99 haffazuu faayidaa maalii nuu qabaa?" jettee. Maqaa Rabbii haffazuu, maqaa Rabbii 99 haffazuu faayidaa inni nuu qabu, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akka jedhan, maqaa Rabbii hedduudha jedhan. Ka Rabbii takka malee namni takka hin beekne. Garuu san keessaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maqaa Rabbii 99 namni tolche jannata seenaa jedhan. Tolchuu jechuun akkami yoo jenne, hin qara'aa maqaa Rabbii sanii, maqaa Rabbii hin haffazaa, 99 hin barataa, ma'anaa isaa barataa, eega baratee hojiitti jijjiiraa, akkasuma Rabbiillee itti kadhataa jechuudha. Akka malee Rabbiin Quraana keessatti, "Falillaahi al-asmaa'ul husnaa fadu'uuha bihaa", Rabbiin maqootan gaggaarii qaba, saniin Rabbii kadhadhaadha. Masalan, "Yaa Rahmaan, naa rahami", "Yaa Gaffaar", "Yaa Tawwaab", "Yaa Aziiz" jettee Rabbii kee itti kadhachuudha siin jedha. Gaafiin kee kun deebi'ee na fakkaata. Gaafiin shanaffaan, "Mudannoo yeroo jalqabaa biyya Arabaa dhuftu si mudate ka hin daganne naa himi" jette. Ani mudannoo hagas maran qabu. Maaliif? Inni ummati Walloo kuni ni xalabaa ni xalabaa hin beeknu. Karaa baharaa hin dhufna. Yeroo bahara kanaan dhufnu Jabuutii amata 2, amata 3, yaani haga marata akka tetteenye dhufna jechuu. Ka alaxuul dhufu takka takka malee hin jiru. Saniif ani mudannoo hagas maran qabu. Amata 13 taqriiban akkana dura, osoo biyya kana osoo hin dhufin, amata 13, walumaa galatti amata 13 kanan tahaa, yeroo awwala dhufe biyya kana, biyya Kamis Mishit dallaalaa dhiiraa takka jira ture. Inni dalagaa na galche. Ishaa salaadheen dhaqee. Yeroo dhaqee ashaa sa'aatii ashaahii burustii bittee, akkasuma bootaa hirriba kooyinaa tottolchite. Uummata biyya sana uummata gaariidha. "Nyaadhu, rafii, dalagaan hin jiru, boru dawaamaa ganamaan kaata" yaani waan jedhamu san naan jette. Ani garuu waa ishiin jette kana hundallee irraa hin beeku. Akkasuma kishinaa kee dhaabbachaa bule jechuu, ilaa sa'a ilaa ishaa'iiti, ilaa halkan sa'aatiin ta'e mokkana yookiin taqriba sa'a waahidaa natti fakkaata. Yeroo isaan bilbilan qabu akhiratti waan gootu wallaaltee naan namittiin namicha dallaalaa isaanii bilbiltee mucattiin akkana akkana jetteeni bilbila ishii sana dubbisee innillee akkana akkana siin jettee naan jedhe achumaan alhamdulillah barachaa dhufeen jedhe jechuudha. Gaafiin jahaffaani nabiyyiin Rabbiin dandeettii ofiitiin dhakaa gaala dhalchiiseef eenyu jette nabiyullaahi Saalih alayhi salaam. Dhiifama. Gaafii torbaffa uffanni dubartiin islaamaa uffatuu qaban akka Rabbiin ajajetti uffata akkami? Shamarran islaamaa yeroo ammaa kana uffata akkam akka shari'aan ajajetti uffataa jira jiru jettee yaadda? Asumaanuu gorsa dabarsiif shamarran islaamaatiif jette. Haqiiqatan bakka kanatti waan irraa dubbachuu danda'u miti. Waan ulamaa irraa dubbachuu danda'u. Akka Rabbiin ajajetti uffachuu jiranii yoo jette atis of gaafataa anis of hin gaafadha nama mataa mataan of gaafataa jechuudha. Rabbiin akkuma aayata duraanii irra qaraane san jilbaabatti nu ajaje. Garuu nuyi sanirraa fagoo jirra jechuudha. Biyya kiyyatti yaani naannoo kiyyatti naannoo keenya wallootti yookiin baateetti xarhaa yookiin shaarpii uffachuun ibaadaa osoo hin taane aadaadha. Dhalaan takka yeroo heerumte dirqama guftaa kana uffatte jechuudha. Asumarra kaa'atti. Zabana kana namni jalaan baxxaloona uffatee irraan shaarpii kana kaa'ate ani hijaaba uffadheen jira yaa uktiitii kun waa hijaaba miti. Qilleensa ofirraa dhooraa jirta rifeensa kee shaffanaa jirta akkanumatti malee faashinaaf malee hijaaba miti jechuudha. Maqaa hijaabaa as bakka kana waan jiru jechuudha. Hijaaba yoo feete akka Rabbiin ajajette jilbaaba guutuu uffadhu jechuudha. Duniyaa malee akiraa miti. Rabbiin irraa si gaafata. Akka salaata irraa, soomana irraa, hajjii irraa si gaafatu hunda yoo dandeettii qabaatte hajjiini hijaaba irraallee dirqama si gaafata. Uzuriillee hin qabdu bakka kanatti. Bakka kanatti uzuriillee hin qabdu jechuudha. Namni fitniyaa har'a silaa namatti haa jiru garaa jirtanii saniif gara hijaabaa haa deebinuu siniin jedhu obboleen kiyya. Gaafiin saddeetaffaa namni ati lubbuu keef qabeenya kee haadha abbaa kee caalaa jaalattu eenyu jettee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkam jedhaniin takkaan keessan hin amanne haga lubbuu isaa qabeenya isaa haadha abbaa isaa caalaa na jaalattanii jedhan. Salawaatu Rabbii wasalaamu alaihi. Gaafii sagalaffaa ati jilbaaba oolaaniidhaan beeksifta suuqii qabdaa eessatti argamta namni bitatuu fedhu akkamitti si argata asumaanuu ifa godhi teessoo kee jettee galatoomi gaafii kana gaafachuu keef gaafiin kun gaafii nama hedduuhi irra deebi'eellee yeroo hedduun himaa ammas anuma barreessan koomentii jala keessatti tiktokitti jilbaaba kana yuutuub irraa namni hagas mara hin bitatu maashaallah tiktok irratti suuqni guddaan ani qabu tiktokii isin darbaleen kiyya wallaahi dhugaa suuqni guddaan ani qabu akka mataa kiyyaatti tiktokii Akkasuma ammatti suuqa hin qabu suuqni kiyya ammatti tiktokumaa fi yuutuubumaa alhamdulillah rabbiin kaa lamman na badhaase insha Allah fuulduratti illee suuqa godhachuuf inuma yaada. Haa ta'u warroonni na argachuu feetan karaa waastaabbiitiin immoo ni haa innatti bilbilna obboleen kee dhiifama naa godha. Ani yeroo hedduu immoo namarratti hin cufa maaliifiin naan malu jechuudha. Jawwaalli kiyya kun hojii waan itti qabuuf hedduu takka naan maluu sinin jedha. Sagalee ergachuudhaan karaa waastaabbiin karaa immoo hin ahla wasahlan sinin jedha. Bahareen jirraa Qaxar jirraa eessa jirraa jettani. Awurooppaa jiraatanii Bahareen jiraatanii biyya feetan jiraadha hatta biyya keenya sanumaan taane xinnoo wanni isaa namatti ulfaata malee sinii ergamuu ni dandahama garuu waastaabbii sagalee ergadhaa sinin jedha baarakallahu fiikum. Teessoon kee eessa wan isa jetteefi ani magaa Su'uudi Arabiyaa jiraadha magaalaa Riyaadin jiraadha sin jedha bakka feetan jiraatta siniin erga ammallee Su'uudii kee bakka feetan jiraadha. Garuu bootaa takka takka ni jira bootaa fagoo takka ni jira bakka sanitti birriin dura ergame meeshaan booda ergama garuu aglab dura masalan bootaa baadiyuu mitee bootaa akkana dhihaatutti akka magaalaa xiqqoo wayyitu jira achitti dura uffatuma sii dhufaa jechuudha. Kana fakkaata gaafii sagalaffaanii teessoo kee himeen jira. Gaafii kudhanaffaan qura'aana haffazee jirtaa jettee ani qura'aana hammanan haffaze waan isin jedhu hin qabu garuu alhamdulillah rabbil aalamiin nan beekaa isin jedha. Nabiyyiin dhukkuba hamaan qabamee dararame eenyu maqaan isaa jettee nabiyullaahi Ayyuubi alayhi salaam. Gaafii 12ffaa suuraa Qur'aana suuraa jaalattuu daawwattoota michuu miidiyaaf qara'ii jettee Insha Allahu ta'ala waan gaafii ta'eef dirqama qara'uu qaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيها مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. الله أعلم أني تجويد أن اللي هقص مرن بيكو كان فكاتا سنجر بولينكيا قافين كل أصدفاني dubartiin islaamaa baratuun miidhaa qaba moo faayidaa qaba maatii fi hawaasa bira jettee? Barumsi faayidaa qaba malee miidhaa takka hin qabu. Bar rabbiin keenya nuhi ummata iqraa jechuun rabbiin bar dura wanni buuse maal beektu? Iqraa bismi rabbika alladhii khalaqa jedhe. Nuhi ummata qara'u jechuudha. Akkasuma innamaa yakhsha Allahu min ibaadihi al-ulamaa jedhe rabbiin. Warra rabbii sodaatu gabrootan isaan keessaa warra baratee jedhe. Yoon barate akkamitti bakka kana dhalaa dhiiraan hin jiru. Akkasuma namni yoo barate haadha abbaa haqa haadha abbaa beeka, haqa jaarsaa beeka, haqa ollaa beeka, haqa ilmaanii beeka, haquma mataa ofii kana namni yoo hin baranne haan beeku jechuudha. Mataan kiyyatuun maal feetii yoo hin baratin hin beeku jechuudha. Saniif barumsi dirqama. Akkasuma rabbiin akkam jedhe quraana keessatti hal yastawi alladhiina ya'lamuuna walladhiina laa ya'lamuun jedhe. Saniif barumsi dirqamaa jechuudha. Barumsa yeroo barattu daangaa rabbii ishii darbuu hin qabdu. Masalan akka biyya keenyaa sanii dhiiraajiin wal keessa lixamee yaani waan biraa osoo hin taane barumsa ishii barachuuf seera rabbii ishii eeggattee wanni takka ishii daangeessu hin jiru. Ani gurbii biyya Arabaa tana keessan jira. Dooktor Riimal Albaanii jedhamti. Maasha Allah. Silaa irra guddaa waa'ee hijaabaa irra dubbatti waan yeroon fasaada waan ta'eef wallaahi namni akka ishee da'awaa godhu dhiira hun dhageenye isin jedhe ni amantanii. Haadhi mu'minaa Aishaa radiyallahu anhaa hadiisa meeqa himte? Ummu Salama dhalaan ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam haadhi warra ergama Rabbi hadiisa meeqa himan? Saniif shamarra ta'eef barumsa hon baradhe faayidaa guddaa. Biyya tana mastashfaa hedduu yoo dhiqxan amma amma malee dhalaan san dhalaattu si hakkama. Biyya keenya qufaa yoo si qabde dhiirattu si hakkama jechuudha. Sababaan isaa maaliifi dhalaan hedduu akkasumas barumsa illee hin qabdu. Keessattuu dhalaan islaamaa yoo barattu biyya shari'aan bultuffaa hedduu faayidaa qaba. Ani bakka kanatti mudannoo qaban ture yeroo biyyatti dhalee garuu mudannoo san kaasa amma sa'aatiin na dheerata haa ta'u garuu yeroo san hagana mara diiniin hordofu dhiirri na hakkamuuf sababa mana haakimaatii gale qaba abbaan kiyyallee didee jechuudha. Haa ta'u garuu dhalaan barachuun gaafii fi deebii gaafii keetiif miidhaa takka hin qabu faayidaa guddaa qaba jechuudha. Faayidaa guddaa qaba barattu malee haquma mataa keetii haqa kaanuu dhiisii beekuu hin dandeessu. Barattu malee rabbii kamitti gabbarta barattu malee kamitti salaatta barattu malee kamitti soomta barattu malee akkamitti saddaqatta. Saniif barachuun asaasi. Barattu malee nadaafaa qaama keetii akkamitti eeggatta? Barattu malee gaafii nakiirii fi munkar akkamitti deebista? Saniif barumsi asaasiidha jechuudha. Ilmi namaa nuhi keessattuu ummati ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata baratu jechuudha. Saniif wanni barumsa irraa nu daangessu takka hin jiru. Dhalaa ta'e neefi hijaaba kee uffadhu, of kabaji, barumsa kee ammarraa jalqabi itti fuufii siin jedha. Anillee ammarraa jalqabee itti fuufee barachuu qabna. Barumsi yoomuu naman darbu. Umreef naman darbu. Ati garuu niyaa qabaadhu, ka'ii baradhu, saba kee fayyadi, ofillee fayyadi, biyya keellee fayyadi. Isa akkas siin jedha obboleen kiyya. Dhumarratti ergaa dabarsitu yoo qabaatte jette, ergaan ani dabarsu yoo jiraatu, warroonni social media fayyadamnu kuni abbaa fedha ta'u, Rabbii keenya haa sodaannu. Rabbiin nurraa nu gaafata. Waan dalagnu hunda keessatti, dalagaan keenya, waan dubbannu hunda keessa galmaa jira. Rabbiin akka irraa nu gaafatu dagachuu hin qabnu. Sodaa Rabbii, Rabbiin keessan akka sin argaa jiru dagachuu hin qabdani. Warri miidiyaa irraa kun yuutuubara taha, tiktokara taha, kama feetan taha. Rabbii sodaadhaa, bakka jirtanitti daangaa Rabbii keessan hin darbina. Mukaalaxaa bar, wanni qalbii nama goggoysu waan sadii jedhan: nyaata heddummeessuu, hirriiba heddummeessuu, akkasuma mukaalaxaa dhiiraa fi dhalaa. Waan akkanaa qalbii nama goggoysee har'a fasaada bal'isaa jira. Waan akkasii irraa fagaannee, seera Rabbii keenyaa eeggannee, of kabajnee, warra keenyallee, maatii keenyallee, biyya keenyallee kabajnee haa jiraannu sinin jedha. Du'i hin haftu. Mahmaa kaan umriin kee dheerate, ilma duuta. Gaafa fuula dura Rabbii dhaabbatte maal fidattee akka dhihaattu deebii siumaafis si dhiisa sin jedha. Obboleettii tiyya, obboleessa kiyya, dhaamsi kiyya kanuma fakkaata. Haga viidiyoo kana fakkaatu wal agarrutti nagiyaan naa jiraadha. Obboleettii tiyya tana jajjabeessa. Haga sanitti ilalliqaa sinin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu.